Mi'amma akkaataa lammaa magarsaa aangoo irraa itti kaafamee fi wantoota guyyaa inni aangoo irraa kaafamee kaasee raawwatamaa ture waliin haa ilaallu. Ebla sagal bara 2011 akka lakkoofsa Itoophiyaatti lammaa magarsaa aangoo pirezidaantummaa mootummaa naannoo Oromiyaa irraa kaafamuun Shimallis Abdiisaa bakka buufame. Kaayyoo Oromiyaa bulchuu fi misoomsuu qabatee hojjetaa kan jiru lammaan aangoo irraa kaafamuu yeroo dhagahutti gadduun ganama gara waajjiraa osoo hin taane gara hirribaa qajeele. Bariisan ebla 10 bara 2011 akka lakkoofsa Itoophiyaatti walgahii lama Finfinnee fi Adaamatti taa'ame. Adaamatti walgahiin caffee Oromiyaa Shimallis Abdiisaa muuduu yoo adeemsifamu Finfinneetti ammoo walgahii mana maree bakka bu'oota uummataa lammaa magarsaa waaqoo ministeera raayyaa ittisa biyyaa godhee muudutu geggeeffame. Miseensonni paarlaamaa walgahiif galma qabatanis kaadhimamaan ministeera raayyaa ittisa biyyaa lammaa magarsaa dhukkuba jechuun walgahii irratti hin argamne. Yeroo kana ministeerri muummee Itoophiyaa kan marii fi fedhii lammaa malee aangoo pirezidaantummaa mootummaa naannoo Oromiyaa irraa kaasee konkolaataa isaa kaasee seenuun gara mana jireenyaa obbo Lammaa Magarsaa kan appaartaamaa miseensota paarlaamaa duubatti argamutti saffisaan konkolaachise jedha odeeffannoo dhimma kanarratti walitti qabanne. Yeroo achi gahu lammaan arafee jira. Muummichi ministeera aarii fuula isaa irra jiru dhoksuun arraba laafaa fi jechoota mimmiidhagaan paarlaamaan taa'ee nu eegaa jira. Ka'ee nu awwaalee ati argamtee ministeera raayyaa ittisa biyyaa taatee kakuu hin raawwattu taanaan rakkoo keessatti kufuu keenya jechuun uffataa fi kophee saanduqa dhaabbii keessaa baasuun itti kenne. Nama mul'ataan hoogganamu jedhamuun kan faarfamu lammaan muummee ministeera aangoo irraa marii fi fedhii isaa malee isa kaasee harka darbuu dhiisee aarii fi mufii isaa liqimsuun uffata uffatee ka'e. Konkolaataa muummichi konkolaachisuun paarlaamaa dhaqee ministeera raayyaa ittisa biyyaa ta'uun haqqummaan ni tajaajila jechuun waadaa seene. Anaa fi Abiyyi du'a malee homtuu gargar nu hin baasu jechuun dubbataa kan ture pirezidaantiin mootummaa naannoo Oromiyaa duraanii fi namni mul'ata ministeera muummee Itoophiyaa Abiyyi Ahmadiin ganame Lammaa Magarsaa du'oo irra buluunaaf wayya jechuun dirqamaan paarlaamaa dhaqee waadaa seenuun ministeera raayyaa ittisa biyyaa maqaaf ta'e. Duraanumaan qondaalota humnoota waraanaa olaantummaan kan hoogganu ministeera muummee waan ta'eef Lammaa itti dhiyeenyaan hordofuu fi aangoo maleessa taasisuuf achitti muude jechuun namni itti dhiyeenyaan dhimma kana beekuun sagantaa mil'uutti banaa kanaaf himeetii jira. Namni inni masaraa mootummaa seensee masaraa mootummaa itti cufuun tapha siyaasaatiin ala isa godhe. Aangoo irraa kaafamuu Lammaa Magarsaan kaabineen Oromiyaa hedduun isaanii mufatanis kan ol baasee murtee muummicha ministeeraa falmee hin jiru. Yeroo san gabaasonni Lammaa fi Abiyyi walitti bu'an jedhuun waan baay'ateef olola kana dhaamsuuf onkoloolessa 10 bara 2012 akka lakkoofsa Itoophiyaatti ministeerri muummee Itoophiyaa Abiyyi Ahmad Ali badhaasa ministeera nagaa isa badhaasee habilii mormaa kan kaartaa Itoophiyaa irraa hojjetamte Lammaaf kenne. በብዙ መከራ በብዙ ችግር በብዙ ድህነት አብረውኝ ለነበሩ ወንድሞቼ ጓደኞቼ እና የነሱ ሁሉ አስተባባሪና መሪ የነበረው የደህንነት ጓደኛዬ እና ወንድሜ ለማ መገርሳ የዚህ ክብር ባለቤትና መሪ ስለሆነ የዛሬ ሽልማቴን ኢትዮጵያን እንድሸልመው እንድትፈቅዱልኝ። Waltajjii kanatti aansee dulli paartii adda dimokiraasaa warraaqsa uummattoota Itoophiyaa diiguu jalqabame. Muummichi ministeeraa paartii waloomaa kan yeroo tokko falaasama dimokiraasii warraaqaa yeroo biraa ammoo dimokiraasii misoomaa jedhuun Itoophiyaa bitaa ture baqsuun paartii qeenxee ilaalcha ida'amuutiin ijaaruu jalqabe. Yeroo kana Lammaa Magarsaa yaada VOA afaan Oromootiif kenneen baquu paartii adda dimokiraasaa warraaqsa uummattoota Itoophiyaa fi falaasama ida'amuus ni deeggaru jechuun dubbate. Paartii adda dimokiraasaa warraaqsa uummattoota Itoophiyaa baquu isaanii mormaa paartii kana amma baqsuun balaa qaba. Yeroon amma yeroo ce'umsaatiin yeroon kun kan keenyaa miti yeroon kun kan ergisaatiin yeroo ergisaa kana keessatti ce'umsa milkeessuu fi biyya tasgabbeessuu qabna malee biyya gaaga'uu hin qabnu. Falaasamni ida'amuu kunis anaafuu hin galle jarjaraan uummatatti gadiin bahuu irraa tursiifachuu wayyaa waan uummata keenyaaf hin taane yeroo kamuu ni mormaa gaafilee uummanni keenya nutti kenne paartii diiguu miti gaafilee uummataa tokko lamaan deebisuu haa yaaddu filannoo dhufuun nagayaan akka xumuramu haa goonu jechuun dubbateetii ture. Walitti baquu paartii kanarratti yaada addaatii kana ni qabu. Jalqabumarraatii kaasee waanan ittiin amanne ta'uu koommoo koree hojii raawwachiistuudhaafis hundaafuu bal'inaan ibseen jira. Walitti baquun paartii kanaa sirrii miti. Yoo sirriis ta'e yeroo isaa miti waan jedheetti amanuuf ijjennoodhuma kootiin kana ala of godheetaniin kanani jiru. Maaliif hin ta'u kanani jedhee tokkoffaa nuti hooggantoonni Oromoo